Fayyaa sammuu jechuun sammuun keenya wantoota jireenya keenya keessatti nu mudatan waliin wal simnee jireenya itti fufsiisuu akkasumas sammuu barachuu fi hojjechuu danda'u akkasumas hawaasa naannoo wajjin walii gallee ittiin jiraachuu dandeenyu yeroo qabaannudha. Akkuma beektan egaa dhukkubbiin sammuu takka nama mudannaan haala fayyaa miira nama sanaa, haala fayyaa yaada nama sanaa, amala nama sanaa, walqunnamtii namni sun naannoo isaa hawaasa naannoo wajjin qabu irratti guddisee dhiibbaa uuma. Akkasumas rakkoon fayyaa takka sammuu irratti nama mudannaan haalli namni sun itti yaadu, akkaataa wantoonni isatti dhaga'aman, akkaataa isaan itti waa godhan gonkumaa hawaasa irraa adda ba'a. Kanaaf egaa osoo rakkoon fayyaa nama mudatiin dura fayyaa sammuu ofii kunuunfachuun baay'ee murteessaadha. Mee fayyaa sammuu keenya kunuunfachuuf maal gochuu qabna? Akkam yoo goone sammuun keenya akka fayyaa ta'u, akka hin miidhamne, akka hojii isaa sirriitti hojjetu gochuu dandeenya kan jedhu akka armaan gadiitti waliin haa ilaallu. Kan jalqabaa tasgabbaa'uu. Tasgabbaa'uu jechuun yeroo jireenya keenya keessatti waan adda addaa nu mudatu tasgabbaa'uu. Namni jireenya isaa keessatti waan hedduutu isa mudata guyyaatii guyyaatti. Wanta guyyaatii guyyaatti nu mudataa oolu wajjin ni dhiphanna waliin jeeqamna taanaan sammuu keenya miidhaa oola. Kanaaf wanti fedhe yoo nu mudate illee tasgabbaa'uun baay'ee murteessaadha. Garbiraan walitti dhufeenya hawaasummaa qabaachuu. Walitti dhufeenya hawaasummaa qabaachuu stay socially connected. Maatii, hiriyaa fi karaalee biroo karaalee hawaasni itti wal gaafatu kanneen akka amantaa, hariiroo hawaasa keessa jiran wal gaafachuu, yeroo gammachuu, yeroo gaddaa wantoota akkas akkasii qabaachuun baay'ee murteessaadha. Garbiroon dhiphina sammuu hir'isuudha. Yeroo wanti sammuu keenya nu dhiphisu nu mudatu kun jireenya namaa keessatti kanuma mudatudha. Sammuun namaa yeroo wanta dhiphisu dhufu dhiphachuun kanuma jirudha waan ta'eef dhiphachuun qabu jennee of amansiisuu danda'uu qabna jechuudha. Dhiphina sammuu ofirraa hir'isuu qabna. Kana malees immoo wantoota negatiif ta'an ofirraa fageessuu qabna. Wantoota negatiif ta'an jechuun sooshaal miidiyaa irraas waan dubbisnus waan dhageenyus ta'uu danda'a. Akkasumas hiriyaas ta'uu danda'a. Namoota negatiiviin itti haasa'an namoota yeroo hundaa wantoota negatiivii ta'an wantoonni akka hin taane jireenya akka rakkoo ta'e yeroo hundaa negatiivii qofa kan haasa'an wantoota akkasii ofirraa fageessuu. Hanga danda'ametti sammuun keenya illee yeroo inni negatiivii yaaduutti ka'u dafnee ofirratti barree poozitiivii yaaduu danda'uu qabna. So wantoota negatiivii ta'an ofirraa fageessuun baay'ee murteessaadha. Garbiroon wantoota to'annoo keenyaa ala ta'an to'achuuf of dhiphisuu dhiisuu. Wantoota to'annoo keenya ala ta'an to'achuuf of dhiphisuun faayidaa tokko hin qabu. Fakkeenyaaf haala ikoonoomii, haala biyyi kun itti jirtu wajjin dhiphannee dhiisnee wanta jijjiiruu hin qabnu. Kanaaf wanta hin jijjiirre tokko itti dhiphachuun gatii hin qabu. Garbiroon wanta isiniif hin oolle garuu immoo sodaattanii osoo yeroo hin fudhatiin itti seenuu. Waa tokko jira kan nuti nuuf hin oolu garuu dirqama itti seenuu qabna yeroo ta'etti. Kanaaf osoo ofirra hin dheeressin osoo inni sammuu keenya hin miidhin itti seenuun barbaachisaadha. Wanta nuun oolle tokko yeroo itti kennuun sammuu keenya miidha. Kanaaf wanta isiniif hin oolle garuu immoo sodaattanii kan teessan yoo jiraate isiniif hin oolu erga ta'eetii itti seentanii wanta sana keessa amma danda'ametti daftanii keessa ba'uun barbaachisaadha. Garbiraan humnaa ol yaaduu dhiisuudha. Akkamitti humnaa ol yaaduu dhiisnaa yoo jenne overthinkingiin baay'ee sammuu keenya miidha. Yeroo humnaa ol yaaduu jalqabnu distract of gochuudha. Wanti kun akka inni nu jeequu jalqabee erga ofirratti barree booda yeroo wanti sun gara yaada keenyaatti dhufu waan biraadhaan sammuu keenya biizii gochuu. Akkasumas yeroo waa humnaa ol nu yaachisu waan kana ni jijjiiramu hin jijjiiru jennee yoo hin jijjiiru ta'e woorii gochuun yookaan humnaa ol yaaduun akka gatii hin qabne of amansiisuu qabna jechuudha. Garbiroon yoo dhukkubsatan boqonnaa fudhachuudha. Osoo dhukkubsannuu boqochuu dhiisnee sammuun keenya hojii hojjechuun illee sammuu keenya hedduu miidha. Osoo dhukkubsannuu hojii hojjechuu hin qabnu jechuudha. Kanaaf yeroo dhukkubsannu boqonnaa fudhachuun barbaachisaadha. Garbiraan ciree sirriitti nyaachuudha. Ciree nyaachuu dhiisuun yeroo baay'ee irra daddarbuun sammuu miidha. Akka riisarchiin hedduun jedhutti barataan ganama ciree nyaatee mana barnootaa deemee dandeettiin waa qabachuu fi sissi'aawa sammuusaa ol kaa'adha jedha. Kanaaf egaa ciree nyaachuun baay'ee murteessaadha. Garbiraan hirriba gaarii fuudha. Hirriba halkan sa'a
7 hanga 8tti rafuun baay'ee murteessaadha. Yeroo dheeraaf waggoota walitti fufnee yoo hirriba xiqqaa rafne sammuu keenya miidhaa deema. Garbiroon nyaata ashaboo fi kaarbooneeted beevereejii qaban hir'isuudha. Nyaata ashaboo iddoo of keessaa qabanii fi kaarbooneeted beevereejii iddoo of keessaa qaban yeroo hedduu soorachuu irratti of qusachuu qabna. Kunis ashaboon dhiibbaa dhiigaa kan yaa'insa dhiigaa gara sammuu geessu ni hir'isa. Kun immoo rakkoo yaadachuu, yaaduu fi sammuu keenya irratti miidhaa waan fiduuf nyaata ashaboon itti baay'ate, sukkaarri itti baay'ate, kaarbooneeted beevereejii kanneen saamsamanii gurguraman kanneen akkasii hir'isuun barbaachisaadha. Inni gara biroon sochii qaamaa gochuun. Sochii qaamaa gochuun guyyaatti yoo xiqqaate daqiiqaa 30 torbanitti guyyaa 4 fi oolu. Sochiin qaamaa fayyummaa qaama keenyaa kan biroo jechuunis sammuutiin alattidha. Fayyummaa qaama keenya kan biroof kennuu irratti dabalatee pirootinootaa fi hormoonota sammuu keenya kakaasan, sissi'eessan akka gadi lakkifamu waan taasisuuf sochii qaamaa gochuun sammuu fayyaaf baay'ee gaariidha. Gara biroon alkoolii dhuguu dhiisuudha. Akkasumas sigaaraa xuuxuu dhiisuu. Gara biroon immoo inni guddaa fi inni murteessaan yeroo itti gargaarsa gaafachuu qabnu. Gorsaaf deeggarsa barbaannu adda baasnee beekuun gargaarsa gaafachuu. Waa ta'e yaaddaa turuurraa gargaarsa gaafachuun baay'ee murteessaadha. Wanti nu dhiphisoo jiraate gorsaaf deeggarsa gaafachuun murteessaadha. Akkasumas rakkoo fayyaa sammuu kan fakkaatu immoo ofirratti argineerra taanaan ogeessa fayyaa dhimmi isaa ilaallatu mariisuun murteessaadha. Kanaaf yeroo itti gargaarsa gaafannu gorsaaf deeggarsa nu barbaachisu adda baasnee wanta kanaaf kan furmaata nuu kennan namoota akkasii haasofsiisnee gargaarsa kan gaafannu gargaarsa gaafannee gorsaaf deeggarsa osoo ta'e gorsaaf deeggarsa argannee rakkoo fayyaaf sammuuf akka of hin saaxille fayyaa sammuu keenya eeggachuu qabna. Galatoomaa, turtii gaarii.